الحمد لله الذي جعل محبة نبيه من الإيمان وجعل العمل بسنته سببا لدخول الجنان. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم لقائه، وبعد. صلى عليك الله يا عدناني يا خير خلق الله في الأكوان، عليك الصلاة يا حبيب الرحمن. صلى عليك الله يا عدناني يا خير خلق الله في الأكوان، عليك الصلاة يا حبيب الرحمن. صلى عليك الله يا رسول الله، صلى عليك الله يا خليل الله، عليك الصلاة يا حبيب الله. الحمد لله يا ربي ولانه يا ربي موتا وهندرانه، nuti si faarfannaa durii sarraas taane, namni si faarfatee yoom takka gataane. Yaa arjaa kannaansaa kan nu jalaan dhumne, waan ati nu gooteen fixnu lakkooyne. Kunoo warra keenyaan dubbachuudhaaf baane, nu gargaarta jennee abdii tantee baane, qaama keenya guutuun sitti hirkannaane. عليك الصلاة يا حبيب الرحمن. Nagayaa rahmanni على رسول الله, ergamaa rahmata Muhammad bin Abdallah, kan Rabbiin nuuf kenneessa biraa tola, qalbii teenya keessa qotatanii boola, takkaan gaffagaattuun kuftuu jaalala Rabbii turaabsee fi tan isaanii fala, halkanii fi guyyaa ganamaa galgala, ahli لا إله إلا الله hundi walii gala, isaan jaallatanii lubbuu fi caala, kan dhiheenya jiru kan fagoo walaala. Maaliif hin jaallanne, maaliif himee sila, sababa isaaniitiin mulqonne wallaala, yoo Rabbiin nuun fedhee jannatallee dhaala. Sirra haa jiraatu nagayni keetuula. عليك الصلاة يا حبيب الله. Yaa ummata keenya, yaa warra wal yaanne, yaa kan baadhiyaa fagoo dhiyoo taane, kalimaa takkitti warri tokko taane, eega adda baane yoggaa meeqa taane, ammaas kunoo dhufne walitti dachaane, ergaa babbareedaa isiniif qabanne, wiliis wajji jirraa yoo umriin jiraanne, Rabbiin nuuf kenninaan isaaf wal jaalala. عليك الصلاة يا حبيب الله. Qalama koo fudhee akkuma duraani barreessuu jalqabee si gargaaraani, naaf fireessi Rabbii si fire isaanii, waan faayidaa qabu biyya tanaa taani, hawaasaan jaalladhu ba'aa fi dhiyaani, waan inan barreessuu naaf godhe Rahmaani, tan tole na fidduu ahlaa malaani. Hojii too bareechii tolchii ikhlaasaani, fuula kee duratti gaafa guyyaa kaani, nuuf qajeelchi Rabbii sumaani qajeela. عليك الصلاة يا حبيب الله. صلى عليك الله يا عدناني يا خير خلق الله في الأكوان، عليك الصلاة يا حبيب الرحمن. صلى عليك الله يا رسول الله، صلى عليك الله يا خليل الله، عليك الصلاة يا حبيب الله. Seenaarraan dubbaddaa النبي المختار, taariikha dubbachuun fi siifis gaarii, yoo warra barannee sirreeffanne taari, yaa kan fagoo dhiyoo, yaa kan barraa baari, sittiin hima seenaa nama jabaa gaarii, caalaa qalqii hundaa نبي المختار, kan Rabbiin kenneefi seenaalee gaggaarii, tan himamteen dhumnee bal'oo kabaari, mi'ooytuu kadammaatan gurraafis gaarii, isaan hordofadhu kottuu if baraari, Rabbiitu filatee taasifatee caala. عليك الصلاة يا حبيب الله. Haala isaaniirraa Rabbii yoo nuuf himu, وإنك لعلى خلق عظيم, dadhabe fakkeessaan fakkeessanii himu, وكان بالمؤمنين رؤوف رحيم. Ilmi namaan beekuu daandii irra deemu, irra hedduun namaa jahannamit deemu, ni garsiisa nabiin daandii irra deemu, akka milkiin isaa isaa sirreeffamu, karaa jannataati kan inni siyaamu, najaa bahuu feenaan isaan jala deemu, ni jiraatta yoo san jiru hunda caala. عليك الصلاة يا حبيب الله. Bahara seenaadhaa kan ergamuun dura, irraan siif odeessaa, irraan siif taraara, meesitti mul'isaa waan naa mul'aterraa, keessa fiiggadhee waan naa laaffaterraa, waliin ga'uun cimaa bal'ina isaatirraa, osoo himaa ollee halkanii guyyaarraa fixuun hin yaadamuu, naaf hubadhaa jara, meeniin abbuu qaddaa waan naa laaffaterraa, nabii koo dubbadhee mi'aara fudhadha, qooda koon baadhaa seeraa isaatirraa, yoon isaan dubbadheen barra haara galfadha, meenumaan tuttuqaa dhaggeeffadhaa laala. عليك الصلاة يا حبيب الله. Makkatti dhalatee nabiyyi rahmata, gaafa dhalootaa sawwaa hedduu mul'ata, mallattoo baay'eedha Rabbiin dabalata, ifaan addunyaadhaaf makkarraa qabata, Rabbiin alamaa fi rahmata fakkaata. Gaafuma dhalatu ergama rahmata, gosa akkaan beekamtuu taaterra, Qureeshii keessaayis Banii Haashimirra, sanyii filatamtuu biyya bulchiturra, nama hiddaa hundee isaa beekanirra dhalata rasuulli Muhammad bin Abdallah. Alayka salaatu yaa habiib Allah. Banii Haashim jechuun Haashim irraa dhufte, gosa dur irraa hujjaaja khaddamte, saba Qureeshii irraa tan akka muudamte, khayrii dalagachuun dur irraa beekamte, affeelama gootee hujjaaja nyaachifte, rakkataaf rahmattee dheebotaa baafte, kaabatti marsitee keessa deemtee laalte, nyaataa fi dhugaatii gaala siif fe'atte, yoo Mina qubataan daytee achi qubatte, yoo Arafa dhaqan daytee achi dhaabbatte, dulloota dadhabaa manguddoo gargaarte. Rabbiitu laaffiseef hojii hunda caala. Alayka salaatu yaa habiib Allah. Hojii tiyya jettee ifitti fudhatte, yooniif dhukkubsataan daytee wallaannatte, kan dadhabee kufee lafarraa akaafatte, ahlal khayrii kamii tan Rabbiin filate, fuula namaa miti kan jarri niyyate. Rabbirraa harkachuu fi kan jarri hojjete, namummaatu margee keessatti guddate, if dhaadheessuu miti miidiyaa mul'ate. Jara kanarraa nabiyyiin dhalate, tunuunuma geessii yoo sitti mul'ate, nama dubbeen isaa seenaadhaan mul'ate, kan hiddi isaa tolee jirmi isaa furdate, mee koottaa dubbisaa seenaa isaa laala. Alayka salaatu yaa habiib Allah. صلى عليك الله يا عدناني يا خير خلق الله في الأكوان، عليك الصلاة يا حبيب الرحمن. صلى عليك الله يا رسول الله، صلى عليك الله يا خليل الله، عليك الصلاة يا حبيب الله. Bara 571 irraa akka miilaadaatti dhaloota Iisaarra baatii Abriil ta'uu seenaan nu taraara, dhalate daa'imni mucaan akka biraa kan addunyaa baasuu dukkana kufrii irraa, haati isaa Amina, abbaan Abdallarraa, kan itti garroobdu waahiin samiidharra, kan Rabbiin filatee ergateef bira, gammadee addunyaan gammachuu kabira, warri Rabbiin ibseef qalbii isaa durirra, nuuf rahmate Rabbiin rahmata isaa tuula. Alayka salaatu yaa habiib Allah. Gaafa nabiin dhalatu jaziiraan Arabaa haalli biyya sanii hedduu nama dhibaa, hunduu mana mana gabbaramtuu qaba, muka jala ciisee harkatti ol qaba, yaa Rabbii koo jee jalatti gaggaba, xiqqaa guddaan namaa hunduu ta'e jazbaa, Laatii fi Uzzaa manaat faadha qaba, Rabbii isaa keessaa gurguddaa jajjabaa, kan mana eeguufis kophaadhatti qaba, kan baatee deemaa bobaa jalaa qaba, hawaasni damee gara goruu dhaba, gariinis nyaadhamee qabeenya isaa dhaba, hedduudha hammaataa jireenyi jaahilaa. Alayka salaatu yaa habiib Allah. Rahmata godhee fi Khaaliqni koo jabaan isaan kana keessaa nafiin dhufuu qaba, kan isaan sirreessuu jallinaa fi dabaa, dukkana kanarraa ifa arkuu qaba jeeti Khaaliqni amriin isaa jabaa. Nabiyyiin dhalatee achumaan jalqaba, Muhammad bin Abdallah ilma seenaa jabaa, kan dachii fi samiin ifteen jalaa gubbaa irra haa jiraatu nagayni isaa tuula. Alayka salaatu yaa habiib Allah. Yooni fi ilaaltee nabiyyi rahmata osoon hin dhalatiin abbaan biraa kuta, akkaataan isaanii hedduudha jabaata, abbaan isaa du'ee yatiima dhalata, bu'aa bahiin isaa si eegalata, namni abbaan qabne akkam taalaata? Yaa ergamaa Rabbii, ergamaa rahmata, haalli keessan dhugaan garaa koona nyaata, wanni Rabbiin fedhe hundi siitu fala. Alayka salaatu yaa habiib Allah. Eega haadha isaatii namni isaa luusise, harma isaa kannee fi namni isa hoosise. Suweybaa jaamtii tan Rabbiin mul'ise, hiree bareedduudhaan tan Rabbiin milkeesse, haadha seenaa taatee hangaarraa geesse, kitaabban seeraadhaa hedduutu barreesse. Yaa Suweybaa teenyaa, Rabbiin si milkeesse, bahara seenaadhaa keessa si seensise. Habbuuqqatte seenaa tan hundarra caala. Alayka salaatu yaa habiib Allah. Aadaa warra Makkaa tan gaafa saniitti dubartii baadiyyaatti kannan ilmoo ofiiti. Loosiftee guddiftii mana galfatteeti, maallaqa kannaniif walii galaniiti, qilleensa bareedaan akka guddatuufi afaan orjinaalaas akka baratuufi jireenya jalarraa akka jalqabuufi aadaa fi naamusaas akka baratuufi dhukkuba magaalaas akka lagatuufi, tanaaf Araboonni baadiyyaa filuufi, akka yaada isaanii baadiyyaatu caala. Alayka salaatu yaa habiib Allah. Haati seenaa jabduu isiin lammaffaati, Haliimaa bintu Abii Zu'eebi maqaan isiiti. Loysiftuu nabiyyi ergamaa Rabbiiti, mi'aa dhaggeeffannu haasawa isiiti, akkas jechuun jalqabdii haasawa isiiti: ifiif odeessitii waa'ee seenaa isiiti, rakkannee cinqannee naaf fi maatiin tooti. Beelaatu nu dhahee bonni nutti guuti, re'ee fi loowwan koo beeyladoonni tooti, margi tokko hin jiru, mee maal lafaa fuuti, taa'ee mari'adhee abbaa manaa kooti, yoo akkanaan jiraanne jiruun tun nuhuuti, maallaqa barbaaduun dirqama nuttaati, nu kaasee adeemnu mee gara Makkaati. Ilmoo luusifannuu haa barbaaddannuuti, fe'anneeti kaanee deemne nu lachuuti, haalii ollaa keenyaas wajjumaan taaneeti. Kaaneeti imallee fe'annee ragaala. Alayka salaatu yaa habiiballah. Waa hillan kiyyaa wajjin gara Makkaa yaane, ilmoo looysifannuu barbaachaaf baane. Gaala daddabduuni kani manaa baane, karaa nu tursiiftee akkan taane taane, naaf eebbaan manaa koo biyya duuba aane. Akkasii wajjiinuu daa'ima baadhanne, mucaa keenya xiqqaa kan booda arkanne, akkan taane taane Makkatti dhiyaanne. Eega nama hundaa gargar adda baane. Kunoo biyyoo Makkaa ammatti as baane, bareedduu biyyattii tan hundarra caala. Alayka salaatu yaa habiiballah. Sallaa alayka Allahu yaa Adnaani, yaa khayra khalqillaahi fil akwaani. Alayka salaatu yaa habiiba arrahmaani. Sallaa alayka Allahu yaa rasuulallah. Sallaa alayka Allahu yaa khaliilallah. Alayka salaatu yaa habiiballah. Waa hillan koo wajjin barbaacha hoosisa, 4 5 taanee deemne Makkaan keessa. Mucaa tokko fidan kan akkaan beeysa, gaafii nu gaafatan eenyu guddisa? Mucaan kun yataamaa, du'e abbaan isa. Mee eenyu if qabeessa nu guddisa jennaan, waa hillan koo sodaata waa'eessa. Mee maallaqa isaa eenyutu nu baasa? Ilmoo abbaan qabnee fuunee nu rakkisa. Dhiifnee biraa deemnee magaalattii keessa. Garuu qalbiin tantoona jaallatte isaa. Mucaa akkas fakkaatu meekkamittiin dhiisa? Fudhadhee deemuufis na huute dubbiinsa. Dhiisee deemuufis natti taate laala. Alayka salaatu yaa habiiballah. Dhiifnee biraa deemne mucaa kan jirre abbaansa. Naannonni sosorree magaalattii keessa. Nam lama harkatee waa illan koo keessa. Ammaas jajjabaannee itti fufne deemsa. Daa'ima barbaachaaf ganda hunda keessa. Booda na mudatee yaaboo ni baasa. Ana malee namuu harkate hoosisa. Na wajjin barbaachaaf deeman ganda keessa. Ganda kanaa dhabnuus ganda kaaniin keessa. Laga kanaa dhabnuus laga kaaniin keessa. Barbaannee hifannee magaalattii keessa. Achi buutee dhabnee hin jiru magaalaa. Alayka salaatu yaa habiiballah. Daa'ima barbaannee harkachuun jabaate. Waa hillan koo galuuf irraa murteeffate. Daa'imman guurratan namuuf fudhate. Meeshaaf darsa isaanii gaalatti fe'ate. Deemuuf qophaa'ee namuutu tolfate. Ani hoomee maalii balaan natti buute? Harka duwwaa galuun anatti jabaate. Qalbiin koo na cabee, mooraaliin na buute. Akkam kootiin taanaa dhawaamee mala. Alayka salaatu yaa habiiballah. Abbaa manaa kootiin awwal mari'annu, qullaa biyyaa baanee qullaa waan deebinu. Osoon harkatinii daa'ima ruysifnu, mucaa yataamaa saan dhayne haa fudhannu. Waan Rabbi nuuf qoode Rabbi biraan dhabnu, tafaa'ula keenya mee haa bareeffannu jennaan ayyamee fireeyne haa fudhannu. Inninis gammadee ahdiira duraanu. Yoo mucaa san fuunee milkooyne dhugaanu, dafii deemee fidiin turin ammaanu. Yaadni kun naa ta'e wallaahi dhugumaanu, mucaa san jaalladhee ani durumaanu, hiree bareedduudhaan nu faaya rahmaanu. Hiriyoota keenyaas caalle dhugumaanu je'eeti gammadee gammachuu nu taala. Alayka salaatu yaa habiiballah. Deemtee fiddee dhufte liimaani, boshaqa mucaadhaa kan tolu ijaani. Okatti darbattee fidde burraaqaani, gatteessee kannitee farmasii lamaani. Baasni isaan mudatee barisaan lamaani, harmi duraan didee daa'ima isaanii, copheetti gajjigee burqisee akkaani, hoosiftee quubsitee dinqisiifannaani. Ammas mucaa siitiif kannite xaraani, kan takkaan harkatiin torban kanaa kaani. Luuganii quufanii daa'imman lamaani, abbaan manaa isii dinqisiifannaani, yaa Haliimaa, nuti milkooyne dhugaani, nutti dhangalaatee kunoo barakaani. Agarre mallattoo kunoo ammumaani, Rabbiin nu milkeessee milkiin tasaa caala. Alayka salaatu yaa habiiballah. Ka'anii deemanii gara biyya isaanii, Makkarraa bahuudhaaf fudhatan ilmaani. Walitti dhufanii waa hillanni isaanii, namootu fe'atee harroota isaanii, imaltuun jalqabdee gara biyya isaanii. Imaltuu sanirraa yoo himtu isiini, yaabbiin koo jabaatee humna fidannaani. Waa hillan koo dhiisee biraa fagaannaani, lallabuu jalqaban gamaa gamanaani, suutuma nuun deemee mahli horii isaanii. Yaabbii jijjiirte moo maaltu mudannaani? Lafarra nu buttee nu fixxe amnaani. Yaabbiin tee daddabduun tan beeynu duraani, maaluma harkattee mirqaante akkaani? Mee suutuma nuun deemii, deemuun suutumaani. Alayka salaatu yaa habiiballah. Isaaniif hin gallee jarri imaltoota, isaa wajjin jira nabiyyiin rahmata. Tanaaf mirkaananii namaaf beeyladoota, dhagaa fi gaarranii sattaa muqaacita, isaan simatanii hundi uumamtoota. Namayyuu gammadee cufti imaltoota keessaa foolimaan taate haadha goota. Imaltuun isiidha eenyutti qixxaata? Rabbiitu badhaasee badhaasa isaa caala. Alayka salaatu yaa habiiballah. صلى عليك الله يا عدناني، يا خير خلق الله في الأكوان. عليك الصلاة يا حبيب الرحمن. صلى عليك الله يا رسول الله. صلى عليك الله يا خليل الله. Alayka salaatu yaa habiiballah. Haliimatu Sa'diyyaa waan baasaa hojjatte, nama seenaa qabu fudhattee galfatte, caalaa khalqii hundaa mana siin gayatte, harma sii hoosiftee isaan guddifatte, if jala raffiftee if maxxanfatte, harmee isaa taatee bakka haadhaa buute, waa garii barattee waa garii barsiifte, waan nam tokko hin beekne waa meeqa harkatte, Rabbiin isiif kannee uumaa isaarraa caala. Alayka salaatu yaa habiiballah. Akkas jettee ammaas yoo keessa isaaf qooda, Rabbiitu naaf kennee mucaa namaan addaa. Muhammad bin Abdallah kan hireensaa guddaa, yoggaa mana galluu taane namaan addaa, yoo re'ee elmannuus keessumaa gammaddaa, mi'aa nyaata keenyaas kan namaatiin addaa, riskii nutti yaatee tan gammoojjii baddaa, tan qabnu keessattis barakaa waan addaa nuuf diriirse Rabbiin tan duraan gadaada, waan na ajaa'ibee mee isiniif qooda. Bonaatu nu dhahee biyya teenya hunda, goggoge margisaa taate kaadaada. Rakkate namoonni horatan beeylada, dachiin marga dhiifte hin kennitu qooda, huqqatee goggoge hundumti beeylada, rakkate ilmi namaa kan dhiyoo alaala. Alayka salaatu yaa habiiballah. Gaafa biyya galuu biyyi teenya taate, tan dachiin goggoytee bonni itti hammaate, bonni mukaa citaa magariisa nyaate, dachiin Rabbii hundi walitti addaate, namaa fi beeyladaas abdiinsaa fagaate, garaa duwwaa galtii beeylanni bobbaate, goggogee ciccitee wanni marga taate. Mee maaliin jiraatti, mee maal lafaa fuute, re'ee fi loowwanis lafeen keessaa yaate, aannan biyyaa badee daa'imni waywaate, namayyutti taatee jiruun humnaan ala. Alayka salaatu yaa habiiballah. Barakaa garayyuu Rabbiin nurra tuula, yoo bonni hammaatees yoo buusellee bala, re'een teenya kuufee alarraa nuu gala, re'ee biyyaa keessaa teenya nuufee wala. Aannan isin baaftus kan durirra caala, hanga hinaafutti kan dhaalii fi olla. Re'een Haliimaa tun seessuma oola, galgala yoo galtu garaan isii tuula, hunduu gagabbattee mul'atti alaala, maalichitiin isii maal hojjetti laala, bakka re'een isii oolu teenyaa soola, jeeti rakkataa kan fagoo alaala. Alayka salaatu yaa habiiballah. Aannan isiidhaatis kan biyyaarra caala, weelkaa meeqa guutti guyyatti mee laala. Daa'imman isaanii aannan dhugee oola, magaalaan hundinuu isii qofa laala. Tooftaa jireenyaatiin hundarra caala, akkamiin nuti illee hin barbaaddanna falaa. Rakkate hawaasni kanaalii fi ollaa, iccitiin teenyatu yoom isaanii gala, mucaa barakaatiin mana keenya gala, uumaa Rabbii keessaa kan hundarra caala. Seenaan keenya tolee fagaate alaala, Rabbiin fedhii isaatiin nuun jallate tola. Biyya keessaa filee tola nutti oola. Alayka salaatu yaa habiiballah. Yeroon tun hin teessoo itti fufe deemsa, eegama amma fuunee biyya Makkaa keessa. Waggaa 2 geenyee harmallee guusisa, jiraanne jireenyaas jireenya beessa, jiruu bara karaa tan milkooyna keessa. Osoo akkasiin jirruu nu geesse yeroonsa, tan fuunee galchinuu gara haadha isaa. Garuu galchuun feenee nu jaallanne isaa, qalbiidhaan rakkannee dubbiin nu dhiphisa, baay'ilama diiguufis dubbiin nu rakkisa, kaanee fuunee deemnee gara haadha isaa. Garaan koo na nahee akkaan na gurrisa, isaan adda bahee jiruun na rakkisa, akkam kootiin tahaa mee mala naa mala. Alayka salaatu yaa habiiballah. Geessinee kanninee gara haadha isaa, ammaas ees kadhannee isa nuu deebisa. Nu wajjin jiraatuun isaafis beessa, dhukkuba abbaayyataa biyya Makkaa keessa. Nutilleen jaallannee qalbii teenya keessa, isaan malee jiru nama jibbisiisa. Naadhiisi xiqquma boodan hin deebisa, akka barbaachisuun anatu kunuunsa. Kadhanne kadhachuu ta dhufte nu keessa, seetee nu kofaltee booda haatiisa. Deemaa fudhaa deemaa isiniif hin dhiisa, gaafa nan barbaade dafaa naa deebisa. Gammanne gammachuu tan hundarra caala. Alayka salaatu yaa habiiballah. Nama gaarii akkamii badhaate isaani, tan Rabbiin bareechee ahlaa malaani. Dafteen nutti beeytee qalbiin nu cabnaani, abshaala komeetii beeytu ijarraani. Rabbiitu badhaasee gara laafinaani, gammanne gammachuu tan jirre daangaani, imimmaan gaddeefnee waan goonu dhabnaani, isii raasee bifnee dhugaan gararraani. Rabbiitu beeksisee qalbii nu garraani, kan dandamne jiru mucaa kanarraani. Rabbiin bara keessee jireenya isaanii, booda fuunee deemnee daa'ima jaalala. Alayka salaatu yaa habiiballah. صلى عليك الله يا عدناني، يا خير خلق الله في الأكوان، عليك الصلاة يا حبيب الرحمن. صلى عليك الله يا رسول الله، صلى عليك الله يا خليل الله، عليك الصلاة يا حبيب الله. Ganda Sa'ad Bakrii gandi koo maqaani, mucaa bara karaa fudhadhee galeeni. Gammade gaarraas akkuma duraani itti fufne jiru baatii tanaa taane waggaa tokko fitne ammaas kalamaani haadhaa wal garsiisaa jiddu jiddumaani itti fufne jiru ammaas wajjumaani Rabbiin bara keesse jireenya isaani. Hattaa dubbii isaanii hattaa hojii isaanii gochaa hojii isaa hattaa tapha isaanii tapha qofli isaanii nutti tole mi'aani heddummaachaa dhufee mallattoon isaanii. Yoo waa dubbatan jechi isaa mi'aani takkaa dhugaa malee garra kijibaani ajaa'ibsiifannee maali kun mucaani hammaanuu akkanaa maakli guddannaani. Rabbiitu taasisee ijoollummaa naa kila aleeka salaatu yaa habiib Allah. Deemanii taphatu mucaa koo wajjiini waggaa 2 taanee gadeebineeni. Waatu nu mudatee amma jiddumaani osoo taphatanii mucaa koo wajjiini fiigaa dhufe mucaan kiyya xiqqashaani harkaan urgufataa hollata qaamaani. Waahilli koo du'ee dafaa dhaqqabaani nama lamaa dhufee uleedhaan dirraani warreen addaattuu cuuleen isaani dafaadhaa dhaqqabaa dhaqqabuutu fala aleeyka salaatu yaa habiib Allah. Rifannee kaanee horiine hundaani bakka inni jiru geenye fiigichaani hoggaa dheenee laalluu fayyaadha mucaani qaama isaa guutuu laalle jarjaraani akka waan rifateef fakkaata fuulaani gaafannee yaa qaalii maal taate jenneeni maaltuu si mudatee nuuf himi ammaani fidaa kee haa taatu tan teenya lubbuuni abadnuman taane ati tuqamuuni attaa yoo badelee baay'inaan lubbuuni mee eenyu si tuqee eenyuma isaani mee dafii nuuf himi maaltu maal taanaani akkasin rifattee dhaabbatte naasuuni si cinaadha jirra waanuma hundaani osoo nuti jirru sin tuytu roorrooni nuuf himi mee dafii sodaa takkaan ala aleeyka salaatu yaa habiib Allah. Jennaan hin tasgabbiin nuuf himan isaani osuma taphanuu teenyee nam lamaani nam lama dhufanii hin beekne isaani akkaan babbareedaa uffanni isaani. Qabanii na ciibsan gara addeenyaani na dhoosan qomatoo suuta sossobaani onnee too baasanii ilaalan xiinxalaani bakka lama dhoosan ammaas suutumaani wasakarraa dhiqaan qulqulleessinaani waa garii muranii irraa darbinaani deebisanii hodhan ammaas achumaani. Tanaan na mudatee dubbii tana laala aleeka salaatu yaa habiib Allah. Taatee gaafa seerraa nabiyyiin nuuf hima osoo nan taphadhu dhufan namni lama kan akkaan bareedan bifaa fi uumamaan malaayikota rabbii warra akkaan jechimaa Jibriilii Mikaa'el warroota beekama qabanii ciibsanii dhoosan tiyya komaa onnee too baasanii qabatan suutumaan isiidhaas dhoosanii baasan waan hama morgee gurraachaa irraa ciccirama jarri yoo dubbatan natti dhagama. Daandii sheyxaanaatu isarraa dhiqama haasidaafis diinaf siyyaama irraa qulqulleessuun nurratti dirqama jaanii irraa confoo dhiiga kukkutama wilgaa dahabaatiin bishaan dheeyfama eegasii bishaaniin dhiqan akkaama eegasii onneen toona keessa deeffama achumaan qaamni koo walitti hodhama hujii fi xumuree jarri ka'ee deema asiin achi hunnaan dhaabbadheetiin laala aleeka salaatu yaa habiib Allah. صلى عليك الله يا عدناني يا خير خلق الله في الأكوان عليك الصلاة يا حبيب الرحمن صلى عليك الله يا رسول الله صلى عليك الله يا خليل الله عليك الصلاة يا حبيب الله. حليما رفتي يا سيرة كاتي تكمدي سيتا متى كبتي أكم كوتين تاها يونتي واتاتي نافين قلت دبين قلبين كوسداتي Abbaa manaa wajjin teessee mari'atte ani firraa galchuu irra naa dhiyaate. Jecha isa fuutee gara Makkaa kaate gaafa umriin isaa waggaa 4 taate fuudhanii deemanii gara Makkaa gala. Aleeka salaatu yaa habiib Allah. Kan dubbachaa jirru naaf hubattaa laata seenaa nama guddaa caalaa ambiyoota jireenya baadiyyaa waan ga'eef fakkaata eegaa boqqatee jireenya akkaata. Jarri isaan fidee haadha isaatti laata jetteen Haliimaa yaa haadhattii goota amaanaa ta'e baatuun hedduu na jabaata dirqama koo fixee naaf ga'e fakkaata jennaaniin jetteeni haati deeyse goota dheengadda waywaattee har'a maaf deebifta mee naa odeessi mee maaltu si mudata gaafii jabeessitee gaafatte fakkaata jennaan odeessitee waan isii mudata. Amaanaan nabbaduu qalbiin koo sodaata waan ajaa'ibaatu isaan mummudata naaf galuu dadhabee amriin isaa jabaata ifirraa galchuutu irra natti tola aleeka salaatu yaa habiib Allah. Amina bintu Abaati deesse goota dhaggeeffattee kuuftee waan jara mudata seenaa bu'aa bahii waan isaan mudata mucaa kiyya kana amriin isaa jabaata daandiin inni deemu hedduudha fagaata isatti dhaqqabuun isin jabaata. Sheyxaanaatu dhufee mucaa koo tuqata jechuun sodaatinaa firraa bira kutaa. Afaan koo guuttadhee tana naaf dubbata waliidha mucaan koo amriin isaa jabaata. Gaafa dhalaturraa jalqabde barqaata. Mallattoo hedduutu isarraa mul'ata. Gama keessan irraa fixattan fakkaata. Amma booda inni na bira jiraata. Galatoomaa jennee nagayaan nuuf gala. Alayka salaatu yaa habiib Allah. صلى عليك الله يا عدناني يا خير خلق الله في الأكوان. عليك الصلاة يا حبيب الرحمن. صلى عليك الله يا رسول الله. صلى عليك الله يا خليل الله. عليك الصلاة يا حبيب الله. صلى عليك الله يا عدناني يا خير خلق الله في الأكوان. عليك الصلاة يا حبيب الرحمن. صلى عليك الله يا رسول الله. صلى.